Barri bara haasawa xiqqeessan. Aakiru zaman jirra. Bara xumuraa jirra. Addunyaan gara goolabbii deemaa jirti. Jaalatte jibbite, amantee fi amanuu baatte addunyaan gara goolabbii deemuu jirti. Mallattoolee nuti waan qabxiiwwan har'a irraa haasofnu waa hedduu kaan biizinasaan wal qabsiifna, kaan ikoonomii wal qabsiifna, kaan waan adda addaatiin wal qabsiifna. Namni qiyaamaadhaan wal qabsiisee alaamaa qiyaamaatiin wal qabsiisee nama barsiisaa jiru in takkatan xiqqaadhaan muraasa. Voolkaanotu dhoohe. Voolkaanoo voolkaanoon har'aa miti waggoota kumaatama durallee numa dhooha. Voolkaanoon naannoo Oromoo naannoo Itoophiyaa Affar keessaa dhoohe akka warri ji'ooloojii jedhutti baayoloojii jedhutti waggaa 12,000 lafa keessa ture jedha. Garuu tilmaama isaaniiti kun tilmaama isaaniiti haqiiqaa miti dhugaa ta'uu dhabuu danda'a. Tilmaama waan irra dhaabbatanii herreegantu jira. Herreegni isaanii sun dogongoruu danda'a. Waggoota miliyoona jedhan jedhu 12,000 jechuun bara xiqqaadha. Waggoota miliyoona miliyoonota aduun ardiin fottoqee maalii ka jedhamu warri saayintistoota lafa kaa'antu jira jechuudha. Warri saayinsii ka lafa kaa'e voolkaanoon amma naannoo Afarii dhoohe waggaa 12,000 lafa keessa rafe jedhan lafa keessa dhukatee rafee hirribaa dammaqee gaara keessaa dhoohe. Dhoohinsi kuni samii keessa kiiloomeetira 14 haga kiiloomeetira 15 samii keessa utaale. Xiinxalaa ka dhoohe kun ibidda. Awwaarri achirraa bubbise bubbeen fuutee gara shimaalaa oofte. Magaalaa Finfinnee fi Afariin jidduu kiiloomeetirii 800 qofa jira. Rabbiin Finfinnee asitti dhiisee awwaarri sun osoo as dhufee keessattuu warra dhukkuba tinfaashii warra jihaaza tanaffusii sirna hargansuu dhukkuba san qaban irratti dhiibbaa qaba. Dhiibbaa qaba. Funyaan irratti dhiibbaa qaba. Kokkee irratti dhiibbaa qaba. Dhukkuboota hedduun fida awwaarri sun dhukkeen achirraa dhoohe sun. Rabbiin ummata keenya akka itti rahmata godhe fakkaraa isin. Volkaanoo dhoohe ajandama godhannee haasa'u malee as keessatti luxfii isaa rahmata isaa. Harka inni nu jala qabe hin agarre hedduun namaa. Volkaanoon dhoohee bubbee itti ergee Rabbi kallattii birootti bobbaase Rabbi. Fakkarati kiiloomeetirii 10,000 jira fakkeenyaaf gara kiiloomeetirii 4,000 jala Dubaayii fi Itoophiyaan. Qilleensi kun bubbee tana fuudhee volkaanoon dhoohe kun jechuun naannoo Afarii. Finfinnee kiiloomeetirii 800 asitti dhiisee awwaarri kun eessa dhaqe beektu argaa jirta miidiyaa gubbatti. Jalqaba bakki inni itti ghaxxaa al-arda al-Yaman lafa Yaman guutuu haguuge. Mukni jiraan hafne, boqqoolloon hin hafne, timirri isaanii hin hafne, asheeta adda addaa caatii jimaa jarri qaban guutuu haguuge. Subhaanallah. Finfinnee kiiloomeetirii 800 asi dhiisee laala. Achitti yoom dhaabbate? Su'uudii gara jalaatti, Su'uudii hattaa Su'uudii dhaqqabee jira. Gar jalaatti dhaqqabee awwaarri muraasa. Achiin Omaaniin rukutee haga sadarkaa Hindiyaa fi Iiraanii dhaqqabuu dhaqe. Awwaarri kun kiiloomeetirii gara 6,000 fi wayi tarkaanfate jechuudha afarra. Volkaanoon ibidda Rabbiin qormaataafis badhaasa rahmataafis lafa keessatti uume. Volkaanoon wanni uumame hundi bu'aaf uumame. Khasaaraa qofa hin qabu. Miidhaa qofa hin qabu. Volkaanoon har'aaf dhaloota ammaa miidhuu danda'a. Garuu sababa lafti addaan dhoohee lafa galaanaa ta'uu yookiin albuudaa gurguddaa lafa keessaa namni qotee baasuu hin dandeenye volkaanoon ardii keessaa ol tufu. Bu'aawwan hedduu qabaachuu danda'a. Garuu dhaloota ammaa ni miidha. Warra naannoo sanii ni miidha. Boriif jiilii dhaloota dhufuuf bu'aa ni qabaata. Wanni tokko kallattii khasaaraa isaa qofa hin laalamu. Bu'aallee qabaata. Rabbiin akkasitti uume. Volkaanoon guddichi Nabi Muhammad aakiru zamaaniin himan alayhi salaatu wassalaam volkaanoo gaafa Dajjaal dhufee Yaajuujii Maajuuj bahanii Nabiyallaahi Iisaan samiirraa gad bu'ee Dajjaalin ajjeesee aduun dhihaan baatee volkaanoon guddichi xumura addunyaa kanaa ta'u ka Rasuuli Rabbii himan. Wakama thabata fi sahiih akkuma sahiiha keessaa thabate Rasuula Rabbii irraa. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko sahaabota wal gahanii ta'an irra dhufan. Shukran jazaakumullah irra dhufanii faqaal maadha tadhaakaruun maal haasawu jirtan jedhee Rasuulli. Qaaluu nadhkuru saa'ata yaa Rasuulallah. Waan qiyaamaa dubbataa jirraa jedhani Rasuula Rabbiitiin. Jennaan innahaa lan taquuma hattaa taraw qablahaa ashra aayaatin qiyaamaan tun hin buutu hanga isii dura mallattoo 10 argitanitti jedhe Rasuulli. Fadhakara minha addajjaala waddukhaana wakhuruuja ya'juuj wama'juuj wakhuruuja addaabba waxuluu'a ashams min maghribihaa وثلاثة خصوف خصف بالمشرق وخصف بالمغرب وخصف هنا بجزيرة العرب وآخرها نار تخرج من قعر عدن تحشر الناس إلى محشرهم ثبت في صحيح. Qiyaamaan hin buutu hanga isii dura waa 10 argitanitti dha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. 10 irraa ka isaan lakkaa'an Dajjaal bahuu, Nabi Iisaan bu'uu, Ya'ajuuji Ma'ajuuj giddibii guddicha san keessaa dhoohanii bahuu, bineensi namatti haasahu sun bahuu, aduun dhihaan lixxe dhihuma saniin ol deebi'uu, bakka sadihi lafti cituu, citaansa xiqqaa har'a bakka bakka citu kanaa miti ka addunyaa kana sochoosu. Khasf bi jasiiratil arab tokko beyna makkata wal madiina ardii beydaa'a jedhamuun beekamtuu lafti cita. Citeensa guddicha waraanaan waraana guddaa shaam irraa dhufuun citu ka rasuuli rabbii himan alayhi salaatu wassalaam. Sadaffaan inni tokko khasfiin tokko citaansi tokko ka jaziira arabaatti tokko mashriq baha tokko dhihatti cita. Dhiha kana gariin warri dhihaa gariin warri naannoo chaayinaa jedhu jira gariin gara Ameerikaa jedhu jira kallattii isaa wallahu a'lam. Garuu rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam bakka sadihi cite jedhe citaansa alaamaa qiyaamaa gurguddaadha kun. Wa aakhiruhaa xummurri alaamaa qiyaamaa guddaan naarun takhruju min qu'uri adan ibidda lafa keessoo Adanii bahu jedhe Rasuulli. Adan jechuun Yemen. Bishaan har'a garba Indiyaatiin marfame jechuu dandeetta. Kaartaa bantanii ilaaluu dandeessan. Adan jechuun kallattii tokko xiqqoo qofa hafa bishaaniin marfamuuf. Yemen irraa akkana gad cittee Yemen masii Yemen jala jirti. Cittee bishaaniin marfamte. Fawhaata guddicha boolla guddicha Yemanii magaalaa san guutuu liqimsuu danda'u ka isin irratti ijaaramte volkaanoodha. Fakkaraa xiinxalaa isin. Yaa ummata Islaamaa nabiyyiin isinitti ergame nabi Muhammad nabiyyii haqaa tahuu osomaa keessi keessan dhibbarraa dhibbatti amanee jiruu waan ammas iimaan isinii dabalurraa nabi Muhammad waggaa 1400 dura volkaanoo kanarraa hasahaa jira. Volkaanoo Yamanii jiru ka ganaa dhohu taa'u ka Adaniin jiru kana jechuudha. Saayintistoonni bara 1961 erga ol ka'anii qorannoo gaggeessan argan. Bara 1961 volkaanoon Voolkaanoon magaalaan Adan voolkaanoo guddaa jala jiraachuu saayintistoonni dhiheenya kana argaa jiran. Nabi Muhammad takkaa Yamanii hin dhufne alayhi salaatu wassalaam biyya Yaman hin dhufne. Meeshaa qorannoo har'a addunyaan qabdu tokko harkaan qaban. Garuu waan addunyaa kana guutuu uume ilaahiitu isaan erge. Voolkaanoon kun lafa Yaman iddoo Adan jedhamu jala akka jiru Nabi Muhammadtu hime. Gaafii warra amantaa Kiristaanaa, warra amantaa Yahuudaa, Waaqeffataa, warroota Nabi Muhammadiin shakkuuf gaafiin an dhiheessu, Nabiyyiin kun gammoojjii Arabaa keessa dhalate. Tekinooloojiin tokko isa hin dhaqqabne. Meeshaa ammayyaa'aa ammaa tokko hin argine. Takkaa biyya Yaman hin dhufne. Akkamitti voolkaanoo har'a saayintistoonni voolkaanoon fokkotaan guddaan kan gaafa inni dhoohe dacheen kun goolabamu. Shukran. Dacheen kun goolabamu. Sanuu voolkaanoon sun galaana bahra jalaati wal qabatu. Wa idhal bihaaru sujjirat ibidda sanii wal qabatu. Voolkaanoo yoo dhoohe addunyaan kun guutuun voolkaanoo addunyaan kun guutuun socho'u. Nabi Muhammad eessaa fidee odeeffannoo kana gabaase? Gaafiidha. Yaa warra Nabi Muhammadiin shakkitan nabiyyi haqaatii miti jettanii mamii shakkii minaalbaata jettanii irraa qabdan Nabi Muhammad nabiyyii takkaa Yaman dhaqe miti. Tekinooloojii har'aa saayinsiin tekinooloojii waan har'a fide hin qabanii biyya Yaman takkaan dhufne voolkaanoo Adaniin lafti Adan guutuun guutuu voolkaanoo gubbaa jiraachuu saayintistoonni dhiheenya bara 1961 qoratanii argan eessaa fidee Rabbi Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam kana hime. Kanaaf nabiyyii haqaa tahuu guyyarraa qorannoon tokko qoratee waa mirkaneessu nuti waggaa kumaatama waggaa 1400 dura beekna. Rasuula Rabbiitu nabiyyii xumuraati malee nabiyyii jalqabaatii miti. Islaamummaan isaan irraa hin dhufne. Isaan islaamummaa nabiyyiin islaamummaa keessa goolabbii dhufe nabi Muhammadii malee islaamummaa fideen Rasuulli Rabbi islaamummaa fideen dhufne bara awwalaaf. Rasuulli Rabbi shari'aa haarawa fidanii dhufan. Ittiin bulmaata haarawa. Islaamummaan Nabi Muhammadiin dura jirti. Nabi Ismaa'il isii lallabe, Ibraahim isii lallabe, Nabi Muusaa, Nabi Iisaa, Nabi Allah Yuusuf. Kulliin nabiyyoota isaan dura dabranii Islaamummaa kana beeksisaa turan. Har'a volkaanoon dhoohe. Volkaanoon tokko volkaanoo Rasuuli Rabbii himanii argame bara kudha bara hijiraa Rasuul Rabbii waggaa 654 akka lakkoofsa jiraatti. Ulamaan hedduun Ibnu Kathiir, Ibnu Khillikaa, Wafaayatul A'yaan keessatti, Ibnu Imaamu Zahabiin Taariikul Islaam, hatta saayinsii illee mirkaneessee jira, warri naasaa Ameerikaa mirkaneessee jira, satalaayitiidhaan har'a kaasan Rasuulli waggaa achi dura waggaa 600 dura himan Rasuulli. Laa taquumu saa'a qiyaamaan hin buutu. Hattaa takhruja naarun min al-Hijaaz haga Hijaaz irraa ibiddi tokko dhoohutti volkaanoodha beeki. Tadi'u laha a'naaqu al-ibili bi Busraa kiiloomeetirii 800 ol Busratti mormi gaalaa ifa jedhe Rasuulli Rabbii lafa kiiloomeetirii 800 ibidda sanirraa. Ibiddi sun Rasuulli duniyarraa dabranii waggaa 600 booda argame. Volkaanoo naannoo Madiinaati dhoohe akka ulamaa'ni hedduun Imaamu Xabariin fa'a lafa kaahanitti yeroo jalqabaatiif lafatu socho'e, lafatu kirkire. Manni hundi saanqaan hundi socho'ee boodarra ibiddi guddaan kiiloomeetira 26 akka bishaaniitti akka lagaan lafarra yaa'e argame. Taateen kun hijiraa Nabi Muhammad waggaa 654 ta'ee argamee dabree jira. Nabi Muhammad achi dura waggaa 600 dura duniyarraa dabran alayhi salaatu wassalaam. Voolkaanoon Rasuulli jedhan har'a naasaan Amriikaa satalaayitiin dhufee gubbarraa wayita gadi kaasu kiiloomeetirii 26 bishaan sun voolkaanoon sun akka galaana bishaaniitti dhangala'ee yaa'e. Warri Madiinaa baatii sadi warri Madiinaa ibidda saniin ibsata jedhan guyyaa Madiinaan Rasuula Rabbii ifte. Kitaaba ittiin dubbisa warri Madiinaa ibidda san ifaa ibidda saniiti warri Madiinaa. Dubartiin daanteelii waan akka wiixinee hodhuu hodhan kana waan akka safeedii maalii kooboo jedhan kana ka dur har'atti fayyadamaa ture. Isaan hodhatti jedhan ibidda saniin. Nabi Muhammad waggaa 1000 fi waggaa 600 dura himan. Erga isaan duniyaarraa deeman waggaa 654 bittahdiid. Bittifaaqil mu'arrikiin warri seenaa guutuun itti walii gale. Har'a volkaanoon sun wayita gara Madiinaa deemtu harka bitaa fi mirga irratti volkaanoo dhakaa gurraacha nyaatame lafa volkaanoo ija keetiin argita jechuudha. Eessaa fide Rasuuli Rabbii dubbii kana osoo Rabbi erguu baate namni gammoojjii Arabaa bishaan biyya Makkaa awwaara dhakaa gaaraa qofa keessa dhalate. Teknooloojii har'a naasaa fi warri naasaa Ameerikaatii fi warri Chaayinaa fi warri Raashiyaa hin qabne kan eessaa osoo kana hin qabne Nabi Muhammad eessaa fide illaa wahyuu yuuhaa wahyitu itti godhama nabiyyi haqaati. Hubachuu situ of hubachiisa amanuu garuu Rabbiin namaa kenna. Wamaa kaana linafsin an tu'mina illaa bi'idhnillaah lubbuun takka hin amantu hayyama Rabbii malee. Rabbitu nama hayyamee amanan. Kanaafuu warri amantaa biraa Nabi Muhammadiin shakkitan har'a voolkaanoo googilii seenaa. Warri maappii beektan, warri ji'oogiraafii qaraatan hubattan seenaatiin har'a voolkaanoo waa'ee voolkaanoo kaartaa ija keessaniin argitan. Rasuulli waggaa 1400 dura lafa kaahee voolkaanoo biyya Yaman kaa'atanii jiru. Har'a voolkaanoon naannoo Itoophiyaatti Affaarii dhoohe Rabbiin rahmata nuu godhee gara Itoophiyaa keessa hin bubbifne. Awwaarri dhukkeen bahe kun xayyaara irratti balaa guddaadha. Voolkaanoon Affaarii dhoohe motora xayyaaraa dadhabsiisu irratti hijaaba ta'a. Raadara irratti illee hijaaba ta'a. Ispiidii ittiin fiigaa jiruu fi kiiloomeetirii hagamtu akka isaa hafe namni xayyaara oofu beekuu hin danda'u. Subhaanallah. Sababa kana xayyaaronni naannoo Indiyaa irraa dhufan yookiin gara Indiyaa bararan gara Iiraan bararan Itoophiyaa irra dhaabbatanii turan torban dabre keessa jechuudha. Wanti kun osoo as garagalee naannoo Amaaraa Tigraay, Dabuub, gara Oromiyaa as garagalee uummata keenya hedduu miidha jechuudha. Xayyaara guutuma dhaabuu danda'a jechuudha. Rabbiin achi garagalchee addunyaa birootti uummata kee uummata kaan irraallee Rabbiin isaan irraallee haa dhaabu. Akka yamantichi tokko viidiyoo tokko irratti arge kulli musiibaa addunyaa guutuu Yamanii salaama gaafattu malee hin dabartu jedhe. Volkaanoon ka dhoohe Itoophiyaa awwaara ka dhugaa jiru nuyi jedhe. Viidiyoo kolfaa tokko namtichi hojjete. Kanaaf wani jechuu barbaade, waan taatee argamee dabru warroonni ija jaame, warri beekumsa qabatti fakkaatee jallina keessatti hafantu jiran. Warra kitaaba matsaafaa takka takkaa lama dubbisee yookiin yuunivarsiitii irraa eebbifamee beekumsa addunyaa guutuu walitti qammadhe jedhee barsiisa Rasuulli Rabbii waggaa 1400 dura nu barsiisan mormutu jira tokko tokko. Carraa miidiyaan isa hafarsee laayikii babbareeda argatee, viidiyoon isaa vaayiralii bahee namni isa dhagahuu eegaleef Rasuula Rabbii faallessuu barbaada gariin. Tasgabba'i jedhiini. Li'annahu simbirreen baharatti fincaa'uun silaafuu simbirreen hin fincooftu beeki. Simbirreen baharatti fincaa'uun bahara booressuu osoo hin ta'in baalagummaa simbirree ibsa jedhan, shimbirroo baalagummaa isii ibsa. Jibichi gaara dhahe gaafa isaatu caba malee gaarri homaa hin ta'u. Haga feete osoo awwaara hafarsaa ooltee ifaansi aduun haguugamu. Rasuula Rabbiitu akkasi, alayhi salaatu wassalaam. Nabi Muhammad samiidha, yoo asii dhakaa ol darbatte dhakaan dhufee si cafaqa malee Nabi Muhammadiin dhaqqabuu hin danda'u. Alayhi salaatu wassalaam. Har'a wayita baatiin kusuuf Rasuulli Rabbii himanii turan. Wayita hadiisa san dhufnee nu himnu waan aadatti argamu, waan saayinsiin dur lafa kaa'e, saayinsiin dur lafa kaa'uu sii himee jira, dhugaadha. Garuu qabxii Rasuulli Rabbii himan, fakkeenyaaf amma ulfa garaa keessaa waggaa 200 dura addunyaan dhiira moo dhalaa ta'uu hin beektu. Rasuulli Rabbii himanii turan, alayhi salaatu wassalaam, tooftaa kana. Har'a beekamee jira. Har'a waan itti kaasan jechuu barbaadeeti. Har'a volkaanoon dhoohellee alaamaa qiyaamaati. Maaliif nuti warra amanee Rasuula Rabbii hordofee amanaa amantii ija qabatanii dunfatanii duuka deemanii miti. Islaamummaan amantii qoratanii, beekumsa irra dhaabbatanii, gaafatanii, ragaa amansiisaa fi quubsaa argatanii ittiin deeman malee amantii ija cufatanii duuka fiiganii miti amantiin keenya, alhamdulillah. Rasuuli Rabbiin kan hordofnu nabiyyii takka takka wama tokko keessatti akkaan nu saalfachiisin. Teknooloojiin fedhe dhufee barsiisa Nabi Muhammad cabsuu dadhabe. Saayinsiin fedhe dhufee barsiisa Rasuula Rabbii cabsuu dadhabe. Har'a fakkeenya hadiisa riwaayaa Abi Daawud keessa Rasuulli Rabbii maal jedhan? Inna taxta albahri naara. Bahra kana jala ibidda jira. Bishaan addunyaa galaana guddaa. Parsantaan 70 haga 75tti addunyaan dacheen irra jiraan tun, pilaanetiin irra jiraan tun bishaan hin beektan. Bahra kana hunda jala ibidda jira jedhe Rasuulli. Wa inna taxta annaari bahra. Ibidda sanii gadittis bishaantu jira jedhe. Fa'askannaahu fil ard. Wama antum lahu bikhaaziniin. Bishaan lafa keessa jiru kaadha saayinsiin lafa kiiloomeetira 400 walakka irraa haga 600tti bishaan dhugaatii ilma namaatii ta'u ka waggoota kumaatamaaf ardii tana horatu bishaan qulqulluutu jira jedha saayinsiin har'a. Galaana addunyaa kana hunda jala voolkaanoon akka jiru saayinsiin mirkaneessee jira. Nabi Muhammad takkaa galaana hin yaabbanne, bahara hin yaabbanne, qorannoo bahara irratti hin gaggeessine. Bahara kana jala ibidda jira, ibidda kanaa gadi bishaantu jira wayita jedha Rasuulli Rabbii. Eessaa fidan jetta yaa warra amantaa biraa? Warra Rasuula Rabbii faallessu, mormu, kijibsiisuu barbaadu. Saayintistii tokko ni beektan, abbaa kitaaba namoota dhibban addunyaa irratti dhiibbaa fidan jedhan, Maayikil Hert, Maayikil H. Hert jedhanii, saayintistii beekamaa ammas nama lubbuun jiru, Naasaa keessa hojjeta, warra amantaa biraati. Kitaaba tokko barreesse. Kitaabni sun hooggantoota dhibban addunyaa irratti dhiibbaa fidan jedha. Anka afaan Arabii dubbisee Alkhaaliduuna Mi'a jedhee kitaaba qaba. Kitaaba san gubbatti saayintistootaa fi warroota dhiibbaa addunyaa fidan, warra siyaasaa, warra ikoonomii, warra teekinooloojii, warra kalaqa adda addaa addunyaa kanaa 100 tarreesse. Nabi Muhammadiin tokkoffarra kaa'e. Gaafa kitaaba san eebbisu, eebba kitaaba sanii irratti qabxii gara jahaa kaasee Nabi Muhammadiin tokkoffarra wanti kaa'eef ittiin amanu. Amanuu dhabuu wajjin dinqisiifannaaf Muhammadiin tokkoffarra godhe. Yesus Kiristoos jahaffarra kaa'e. Toomaas sadaffarra kaa'e na fakkaata. Albert Einstein kurnaffarra kaa'e ilaala. Albert nama har'a teekinooloojii guddicha addunyaa kanaa waggoota dhibban nama keessa jiru kana keessatti teekinooloojii kee ashaaraa guddaa qaba Albert. Isa dhibbaffarra kaa'e. Fakkeenya saayintistoota warra namtichi jalqabaaf reediyoo hojjete. Namtichi jalqabaaf Toomaas Edison, namtichi jalqabaaf ampuulii ibse, kontaaktii godhee mabraatii waliin jalqabaaf mabraatii ibse. Namtichi jalqabaaf motora hojjete, motora makiinaa. Makiinaa namni hojjete nama goommaa hojjete mi beeki. Goommaan duraanuma jira. Nama motora hojjete makiinaa hojjete. Jara kana teekinooloojii addunyaa bashariyyaa dhala namaa irratti dhiibbaa qaban Lakkoofsa isaanii fageessee kaa'ee garuu Nabi Muhammadiin tokkoffarra maa keesse jennaan waan jedhe Muhammad jedhe wanni inni hime tokkochi isaa ka lafa bu'ee kijiba ta'ee addunyaan kijibsiiftee haga irraa hin argamne jedhe. Saayintistiin tokko hin dhufa ka isa caalutu dhufee saayinsii isaa san cabsaa jedhe. Tekinooloojiin tokko hin dhufa tekinooloojiin isaa kana ka biroo qorannoon tokko qorataan tokko qo'ataan tokko dhufee tekinooloojii haarawa fidee tekinooloojii san cabsaa jedhe. Muhammadiin namni barumsa isaa qajeelfama isaa gorsa isaa cabsu haga har'aatti taarika keessa barbaannee dhabne kanaaf Nabi Muhammadiin tokkoffarra kaa'u filadhe jedhe alayhi salaatu wassalaam. Washahida shaahidun min ahlihaa ragaan achii as dhufe asii achi hin dhayne ragaan achirraa as dhufe jechuudha. Kanaaf taatee addunyaa irratti argamurraa gorsa fudhannee Diiniin keenya asirratti maal jedha? Li'annahu amantii ummata tokko yookiin ganda tokko naannoo wahii amantii yeroo wahii qofa mul'atee dhabamu osoo hin taane amantii Rabbii ardiif samiiti. Gaafa amantiin kun duniyaarraa xumuramu ardiif samiin kun diigama. Kanaafuu Islaamummaa situ dhaba malee Islaamummaan sin dhabu. Ati qurxummiin bahra keessaa bahuun wanni bahara miidhu hin qabu. Garuu qurxummiin bahara keessaa bahuun qurxummii fixa. Ati islaamummaa keessaa bahuun islaamummaa waan miidhu tokko hin qabu. Situ islaamummaa keessaa bahuun akka qurxummii bahara keessaa baheeti. Wa tokko waan wal qabatu miti kun yoo mataan si garagalee homaa hubachuu dhabde malee waa wal qabatu miti kun yoo sammuun fayyaa qabaate jechuudha. Kanaaf rasuula rabbii qabna alayhi salaatu wassalaam nabiyyi ittiin dhaadannu ittiin boonnu. Nabiyyii homa tokko keessas hin saalfachiifne, ka tekinoolojiin fedhe saayinsiin fedhe har'a yoo dhufe cabsee sitti garsiisu, ka haga har'aa saayintistoonni qorannoo irra hin gahin aleyhi salaatu wassalaam. Kanaaf volkaanoon waa'ee dhimma volkaanoo sanirraan kaasee dallansuu Rabbii of keessaa qaba, akkasuma ni'imaa Rabbiillee of keessaa qaba. Akki haalli nuti itti jirru, akki nuti itti wal godhaa jirru, amalli fokkattoon dur hin jirreen seenaa ummata keenyaa keessatti argamee hin beekne, ka gurrattillee Ijattii mitii gurratti dhagahuun qalamni seenaa jalaa osoo dandeenyee dhoysinee qalama seenaa jalaa of awwaallu waan bor ilmaan keenna gaafa guddatan maal jennee akka itti himnu hin beeynetu nu keessatti gaggeeffamaa jira. Ijoollee teenya ijoollee Su'uudii keessa jiraattan, ijoollee biyyoota adda addaa keessa jiraattan gocha fofokkataa hayyuulleen akka itti irraa haasahuu dhabe, sheeyni akka itti irraa haasahuu dhabe, abbaan gadaa akka itti irraa haasahuu dhabe. Yoo takka dubbatan shan gootanii namaa fiddani, yoo namni takka dhoogge 10 gootanii namaa fiddani. Hojii fofokkattuu akkasii san dalagame maaltu akka jedhamee nama gorfamu, maal jedhanii akka gorsan, jecha kam akka godhanii qalbii isaanii sochoosan dhabanii hayyuun yaa Rabbi jechuutti hafan. Garuu gaafa Rabbi yaa Rabbi jedhani himannaan ardirraa gara Rabbiitti ol bahe jechuun bakka ati hin beekne Rabbi duuda si kute jechuudha. Kanaaf gochoota fofokkattuu sabaaf sablammii gosa adda addaa feesbuuka kana gubbatti biratti qaanfannee jirra. Qaanfannee jirra. Akka sabaatti qaanfannee jirra. Akka sabaatti. Yoo kaleessa tokko achiin ibidda tan achii dhaamsitu kun asii qaata bobahe ka biraa. Sheekkotiin maa callifte jedhan yoo dubbatte maal fiddi? Sheekkotii san arrabsan. Sheekkotii san xiqqeessan. Matarra dhaabbatan mataa gaggaragalchan. Har'a safuun dur nama Haji Adam Saaddo waan jedhe rahmatullahi alayhi. Hayyichi guddaan Oromoo Haji Adam Saaddo waan jedhe dhageessanii waa sadii itti dhufne waa sadii nu dhufte jedhe. Waa sadii itti dhufne garuu waa sadii nu dhufte jedhe. Dubbii tana qalbisaa dubbii hayyuuti. Sadan itti dhufne ta jalqabaa aalima tokko ganda tokko keessa jiru ka halaalaa fi haraama ummata barsiisee ummanni illee daangaa sanirra dhaabbatee jiraatu itti dhufne jedhe. Garuu osoo aalima 10 digdamni ganda tokko keessa jiru ka ummanni halaalaa fi haraama adda hin beeyne ka ummanni sodaa Rabbii hin qabne osoo aalimni digdamni soddomni ganda keessa jiru nutti dhufte jedhe. Hayyuu tokko, jaarsa tokko, bilchaataa hayyicha, ka dubbii gumaa fixu, dubbii gosaa fixuu danda'u itti dhufneedha firee tokkochaa. Osoo hayyuun meeqaa fi aaqilaa fi manguddoon meeqa ganda jirtu dubbii jaarsaaf jaartii takkaa dhumuu dadhabde, xumuramuu dadhabde, araarfamuu dadhabde nutti dhufte jedhe. Goota tokkocha ganda tokko keessa jiru ka waardiyyaa biyyaa ta'ee biyya eegu ijaan agarree jedhe itti dhufnee. Har'a namni maqaa gootaa dhahatee lafa guute kumaatamni osoo jiru biyyi bitaa mirgaan hatamuu nutti dhufte jedha Haaji Adam Saaddoo rahmatullahi alayhi. Dur waggaa 20 15 har'a dhaqabdan hin beektan ijoolleen har'a sira jirtan harki guddaa waggaa 30 gadi. Ganda keessanitti sheekni tokko akkana jedhe yoo jedhan jechi isaa sun ni kabajama. Hayyuun tokko akkana jedhe hin kabajama. Abbaan gadaa tokko akkas hin kabajama. Har'a walaa sheeka walaa kaani wanni fedhe yoo dhufe har'a eenyutu eenyuu gadi jechaadhaan har'a mataa gubbaa wal bahee namni kabaja walii dhabe achi jirra sadarkaa sanarra jira jechuudha. Rasuulli Rabbii maal jedhan alayhi salaatu wassalaam namni muslimaa islaamummaa keessaa lafa bal'aa qabaa jedhan jechuun bahuuf bahuufu fagoo jira jechuu islaamummaa keessaa bakki irraa ittiin bahan daangaa islaamummaa keessaa ittiin bahu fagoo irraa lafa dirree bal'oo keessa jira jedhan maa lam yusib daman waan dhiiga namaa gadi hin naqiniin Namni dhiiga namaa gadi naqe taanaan, dhiiga muslimaa nama kabajamaa eenyumayyuu ta'e haqaan alatti gad naqe taanaan islaamummaa keessaa bahuuf daangaa xumuratee jira Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Har'a lubbuu takka gaafa seenaa tokko isin hima. Gadaa Umar bin Al-Khattaab keessa argame seenaan kun. Biyya Yamanitti ta'e taateen kun. Intalatu jaarsi irraa du'ee abbaa warraa irraa du'ee duniyarraa dabree jaarsa malee hafte. Ilmoo tokko qabdi mucaa waggaa gara jahaa. Mucaa kana wajjin waggaa hagan osoo jiraattu jaalallee wahii baafatte ka karaan ala seeraan ala wajjin raftu. Namtichi dhufee wajjin ciisa gizee hedduu. Waan jedheen mucaan kun argee nu hima akkam haa goonu jennaan ni ajjeefnaa jedha jetteen haati haadha jedhe gara jabummaa haadha laal seenaa keessatti waan akkanaallee hin dabra bara keenya keessa illee taatee bakka adda addaatti illee hin jira. Yeroo tokko tokko wanni sammuun namaan qiiballe argama. Wal gahanii saraatanyaa takka qabanii namticha haadha wal qabanii mucaa ajjeesanii boollatti darban. Yoo nu hime biyya hundattu salphanna barri bara islaamummaati gad fuudhanii rajmii irra dhaabban. Barri bara islaamummaati. Boodarra namtichi tokko jaraa mucaa ajjeesanii boollatti darban fageenya laalee waytumsan fardi yaabbatee Madiinaa dhufee biyya Yamanirraa. Umar ibn Khaxxaabi gadaan. Jazaakumullah. Dhufe biyya Madiinaa Umaritti hime. Umar waytuma san xalayaa barreesse bulchaa biyya Yamanitti guurii fidi jedheen hundi isii walitti qabi hari naa fidi jedheen Madiinaa. Walitti qabee fidee ragaa guutuu irra dhaabee ragaan guutuun irratti argamee ajjeesuu jarris amananii sadanuu sayfiidhaan morma irraa guuree ajjeese Umar ibn Khaxxaab. Tarkaanfii inni fudhate caala jecha inni jedhetu seenaa keessatti hafe Umariin. Maal jedhe beektu? Wallahi law anna ahla al-yamani shaaraku osoo warri Yaman guutuun isaanii ajjeechaa mucaa kanaa irratti kan walii galanii hirmaatan ta'e warra Yaman guututti duulee isaan hunda lafarraa fixa jedhe Umar. Bara gatiin namaa lubbuun namaa gatii qabdu keessa jechuudha. Lubbu nama miti gadaa sareen gatii qabdu dabre. Nabi Muhammad gaafa fathii Makkaatiif Madiinarraa ka'anii dhufan alayhi salaatu wassalaam. Osoo deeman bi'irii tokko bira gahan. Bi'irii bira wayita gahan karaa Makkaaf Madiinaa jidduutti waraana 10,000 deeman jeeshii 10,000. Osoo deeman eela bishaanii tokko bira gahan. Yoo isaan achi gahan Sareen takka ilmoolee hoosifti bitaa mirgaan. Rasuulli Rabbi achi ilaalanii saree waraanaan dhaabbadhaa jedha Rasuulli. Sahaabticha tokko bakka saree san kaayanii wayta waraanni akkana qajeelee si dhufe akka waraanni garana goree garasiin deebi'u itti himi jedheen Rasuulli. Sahaabtichi bakka saree san dhaabbatee sareen ilmoon saree hodhu jirti. Hodhiinsa san waraanni wayta socho'u sagalee wacu miilaan deemu saree rifachiisa jechaaf Rasuulli Rabbi ilmoo tanarraa ilmoolee xixiqqoo tanarraa waraana 10,000 kallattii jijjiirsan Rasuulli Rabbi sareef jecha. Har'a gochoota akkana jedhee dubbachuun maal akka jedhee dubbadhu na dhibu wayta nuti walirratti goonu ilmaan biyya takka waliin dhalatte. Ka kaleessa afaanii fuutee wal wal nyaachiftu har'a wal nyaatte. Ilmaan laa ilaaha illallah waliin jettu. Kun maqaan isaa Islaama kun Muslima. Ilmaan kaleessa sargii fi ta'aziyaallee walitti qabdu har'a gocha akkas gahu. Akkas walirratti goote seenaa keessatti seenaa xurii hojjannee jirra jechuudha. Kanaaf yaamicha ilmaan sanii goona. Duniyaa gubbaa jirtan hin dabarre. Toobadhaa gama Rabbii keessanii deebi'aa. Yoo isin toobattanii, ummatallee dhiifama gaafattanii, Rabbii keessanillee dhiifama gaafattanii, gocha dalaydan san itti nadaamoftanii, of qulqulleessitan Rabbiin keessan isinii araarama. Koottaa gama Rabbii keessanii. Gocha san lamuu akka nutti hin deebine amaanaa isinitti haa ta'u. Yoo akkanuma jennee jechootuma kanaan wal gorfanne malee homaa wanni waliin jennuu fi wanni walii goonullee hin jiru. Kanaaf ummanni keenya yoo ajandaan taateen akkasii argame commentiin tokko ati kennitu dhiiga namaa gad naquu mala. Likeiin ati dogongora tokko irratti kennitu live san seentee view dabaltee teettee laaltu dhiiga nama tokkoo gad naqutu mala. Osoo hin beeyne bakka dhiigni itti gad naqame osoo hin jirre galmee warra dhiiga gad naqe keessa si galchuu danda'a commentiin tokkochi. Likeiin tokkochi, shareiin tokkochi, postiin tokkochi, qoosaan tokkochi ka ati wahitti osoo hin tirre, hin herreegne, wahitti hin tilmaamne dubbattu jettu, qoraan ati itti cabsitu fi beenzilli ati itti firfirsitu sun dhiiga nama tokkoo gad naquu mala. Nama mucaa nagayaan deemu tokko qabsiisutu mala. Jechi tokkochi jechuudha. Commentiin tokkochi bakka dhaqu hin beeytu ati darbatu malee. Commentii 1000 2000 kennitee dabarta waan inni dalagaa jiru hin beeytu. Guyyaa qiyaamaa gocha ijaan hin argin, qaamni kee hin dalagin, ka Rabbiin ati keessa jirta dhee galmee san wajjin si fidu jira. Ammoo duniyaa gubbattis Rabbi dhiiga namaan kafala Rabbi. Dhiigni namaa nama ajjeese san qofaa miti nama gargaare. Commentii kenne, likeii kenne, share godhe, post godhe hunda wajjin wal qabata. Hundi isaa keessa gala shakkii tokko malee. Ajandaan akkasii wayita argame gara furmaataatti malee jabeesse akkas godhi goleen cakoo itti cabsi goota hin jedhamu. Hin jedhamu. Hin jedhamu namni yoo amantii fixate, yoo safuu fixate, aadaa fixate nama waan jedhamu of keessaa qaba. Jechi tokkollee waliin hin jedhinaa. Jechi akkasii sun gaarii miti. Oromootu Oromoo akkana godhaa hin jedhinaa. Ilma namaatu ilma namaa akkana godhaa jedhaa malee. Ilmi namaa hundi wal qixa. Dhugaadha akka Oromootti dhiigaa walitti dhihaatu, afaanii walitti dhihaatu, qubsumaa walitti dhihaatu, gosaa fi ilmaanummaa walitti dhihaatu dandeenya. Garuu Oromootu Oromoo akkas godhaa hin jedhinaa waa balleessiti. Namatu ilma namaa akkas godhaa jedha. Li'annahu ka gaafa Oromoo musiibaa guddaadha. Ka gaafa saba biraa homaa miti. Gaafa bakka bira dalayde keetirratti illee ni hojjetta. Nama ilmi namaa nama akkas godhaa jedha. Nama nama jechi jedhu baradhaa malee Oromootu Oromoo akkas godhaa jedhina. Hayxi haqa eenyuma wajjiinu. Kanaaf Rabbiin boolla nu buune kana keessaa Rabbi nu haa baasu. Waan taane kana keessaa Rabbi nu haa kaasu. Ummata tokko waggaa 150 awwaara gabrummaa keessa deemee har'a gahe. Har'allee taatee kaleessa diinni gurguddaan isarratti abboota isaarratti hojjete walirratti hojjetu Rabbi nurra haa goolabu nurra haa xumuru du'aa illee jabeessaa bakka jirtanii Rabbiin nurraa haa goolabu Rabbii keessanitti iyyaa iyyee dadhabee hayyuun beekaan iyyee dadhabee aalimni iyyee dadhabee sheekotiin imma isin ulamaan isin miidiyaa gubbatti dubba hin dubbatan seetan jettan kun lafarratti waan godhan dhabanii akka ta'an dhabanii eenyuun dubbifne eenyuun qabannaa wallaalanii ta'an garuu warri bakki furmaataa jirtu beekullee osoo beekutti cal'ise jira kumaatamni warri biyya keessa jirtan naannoo Su'udii keessa jirtanillee angoo biyya kana keessaa qabdan Su'udii keessaallee angoo qabdan waan adda addaa qabdan waan kana cufuufillee furmaata ni beektanii haga danda'ame isinillee furmaata nuu godhaa. Rabbiin ummata keenya hiyyummaa biyyaa yaaftee rakkinnillee musiibaallee wajjin godaantee biyya ambaatti wal nyaachiftu tana Rabbi nurraa haa goolabu. Namni osoo duroome osoo mataa isaatiin busy tahe namni waluu quban qabaatu hiyyummaallee musiibaadha wal nama nyaachifti. Dhukkuba adda addaa of keessatti ammatti dhukkuba hiyyummaa tanallee Rabbiin isinirraa haa kaasu. Naa ulfaadha galatoomaa namoota kumaatamatu na jala taa'ee na daawwataa jira. Rabbiif jecha isin jaalladha. Haguma beeku haguma sammuun kiyya yaadu wahii waan garii immoo of keessa gadi dhoksaa. Akkuma Ustaad Raayyaa Abbaa Maccaa jedhe osoo roobuu beeku beekaan qacacaa jedhe. Waan silaa iyyaniin qaqqabee hasaasaadhe waa meeqaatam osoo dubbachuu dandeenyu, akka itti dubbannullee waan dubbadhu hedduu qaba. Garuu bishaan afaan na jiruuf dhabee jette qurxummiin bahara keessa. Kanaaf akka itti haasaanillee bara itti haasaantu jira, yeroo itti haasaantu jira. Haasawa hunda gadi hin naqanii, namaa mijatte jedhanii waa hunda gadi hin bubbisanii. Rabbiin bitaa mirga keenya nu haa tiksuu. Naa ulfaadhaa, galatooma. Rabbiif jecha sin jaalladha. Baarakallahu fiikum wajazaakumullahu khayran. Deddeebinee wal agarraa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.